abba ilma kana gurgurtu waqatu qame mati wan waqayyo jollen hada kenya gurgurletti marami maqaqayyo tin kamjirtu amen waqayyo na bankenya naganu bulshe sa akana genye dubisa gale motumasa kambara bara kan indabarre dagahudaf hala kana waqanu mijesef galan qubam barbaran safaytau tole mati waqayyo guyarra kan wolim baran musagalen waqayyo farsa dibatokko afurtami jaalakkoobsa sagalirra jecha jiru mata dure godhanne isa boodammo hanga waaqayyo abbaan keenya nuuf eeyyame dubbii sagalee isaa waliin baranna jechi isaas akkas jedha bineensotaaf yookaan beelladootaaf bokkaadhaan marganii biqisha beelladootaaf bokkaadhaan yookaan roobaan marganii biqisha erga jedhe booda kanatti ansuutiin waaqayyo biqiltoota adda addaa qopheessuutiin haala inni dhala namaa sooru erga kaase booda bo'oo sadaffaa irratti maal jechuutiin kaa'a minaan dachee irraa akka margu kan godhu waaqayyo akka ta'ee sagaleen waaqayyo iddoo kanatti dhugaa nu ba'a. Tole maati waaqayyo maalif mata duree kana baran kaasne yookaan immoo mata duree kana irratti barachuun maalif barbaachise jennee waa'ee kanaa yoo kaasne egaa mana amantaa keenyaa barootatti tokkoon tokkoon torbee naanna'anii dhufaniif maqaa mataasaaf danda'e laatti sanbatoonni naanna'anii dhufan lakkoofsaan yeroo rakkoofnu waggaa keessatti 52 ta'u torbeen sanbataa 52 kun dabareedhaan gaafa naanna'anii dhufani maqaa mataa isaanii of danda'e qabu. Innumaayyuu hayyuu mana amantaa keenyaa qulqullichi Yaareed torbee kana sanbata kana jechuudha. Sanbata guyyaarraa kana nagus wu'atu kiristoos jedhee moggaasa. Dhugumatti kiristoos mootiidha jedhuudha yaadichi gaafa gara afaan kanaatti hiikne ilaallu. Kiristoos mootiidha kan jedhu. Dhuguma kiristoos mootiidha. Dhugumatti kiristoos mootii bara baraati. Waaqa jiraataa bara baraati kan jedhu kana keessatti erga kaasee booda yaada tokko tokko ni kaasa isatti dhufna. Itti dhufuudhaaf waaqayyo nu gargaaru. Isa dura garuu egaa akkuma beekamu waxabajjii 26 kaasee hanga fulbaana 25tti akka barsiifata mana amantaa keenyaatti ji'oota roobaa jedhamee beekama. Yookaan immoo bara gannaa isa jennu sana tibba gannaa jennees waamuu ni dandeenya. Egaa tibbi gannaa kun akka abbaan keenya qulqullichi Yaareed faarsaa isaa irratti dubbatu yookaan immoo baroota qoqqoodee torbeedhaan ji'aan hiika kan itti laachaa deemu guyyattii torbee kana keessumaa waxabajjii 26 kaasee hanga adoolessa 19tti torbeen kana gidduu jiran maqaa isaanii ni qabaatu. Egaa ganna gaafa jennu walumaa galli gannaa waxabajjii 26 kaaseeti hanga fulbaana 25tti gaafa dhufu torbeewwan kana keessatti ji'ootan kana gidduutti keessatti garuu torbeen naanna'anii dhufan hundumtuu maqaa isaanii ni qabaatu. Tarii waxabajjii 26 kaasnee hanga adoolessa 19tti torbeen naanna'anii dhufan kun kana gidduutti bal'inaan barumsi laatamu waa'ee maaliiti jennee yoo keessa galii ilaallu tokko waa'ee bokkaan kan wal qabatu roobaan kan wal qabatu jechuudha. Inni lammaffaan waa'ee sanyiin kan wal qabatu. Waa'ee kanaati kan ka'u amma adoolessa gaafa guyyaa 19tti jechaadha. Waa'ee kanaatu deddeebi'amee waa'ee sanyii irra deddeebi'amee ni himama. Akkamittiin waa'een sanyii sun fakkeenya sagalee waaqayyootiin akka ka'aa ture torbeedhaan egaa mana amantaa keenya barumsa kana barsiisota adda addaatiin gadi fageenya hubannoon ilaatti. Yaada dimshaashaatiin gaafa walitti qabnu ji'a gannaa kana garuu waa baay'ee ni yaadanna hundumti keenya akkuma beeknu. Ji'a gannaa jechuun yeroo roobi cimu. Yeroo roobni olaantummaadhaan mul'atu ni argina. Egaa waaqayyo abbaan keenya waaqayyo uumaan keenya dhala namaa uumee uumamoota hundumaa uumee karannitti uumaa ta'uunsaa beekamu keessaa tokko dhala namaa sooruutiin. Uumamoota hundumaa sooruutiin. Kanaan ni beekama waaqni keenya. Kunis immoo maaliidha gaafa jennu wanti guddaa nama ajaa'ibu waaqayyo hojiin waaqayyo dinqiidha jennee kan dubbannu. Hojiin waaqayyo ajaa'iba jennee kan dubbannu.
kunis immoo kan inni itti dhufu keessaa tokko haala inni itti sooru gaafa kaasnu waaluma wal bira qabnee ilaaluun barbaachisaadha. Tokkoffaani haala inni ittiin addunyaa mara uume, haala inni ittiin uumamoota hundumaa uume dinqiidha jennee gaafa kaasnu kanaan wal qabatee kanarraa toon xiqqaatiin bifa kanaan wal qixa ta'uun wal madaaluu danda'uun immoo haala inni ittiin addunyaa mara uumamoota hundumaa sooru kunis ajaa'iba dinqii addaati hojii waaqayyo keessatti. Tarii aranaaf isin guyyaa guyyaatti waan nyaannu kanatu nu dhiphisa ta'a. Qaama keenyatti waan uffannu, foon keenyatti waan nyaannu kana dhiphanna bara dheeraa. Gooftaanis kanaan fakkeenyaan qabee barsiisira. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 keessa gaafa rattanii ilaaltanii waan nyaattan, waan uffattan foon keessaniif hin dhiphatina jechuutti ni kaasa. Maaliif nyaata uumurra qaama kana uumutu ulfaata waan ta'eef. Argamsiisutu ulfaata waan ta'eef. Uffata qopheessurra qaama kana qopheessitu cimaadha. Nyaata qopheessurras immoo lubbuu kana uumutu cimaadha waan ta'eef. Waaqayyo kana godhe, Waaqayyo lubbuus uume, Waaqayyo qaama kanas uume akkamitti soorata qopheessuu isaaf dadhabama? Yookaan immoo qaama kan uume kun akkamitti waan qaamni kun uffatu, uffata inni uffachuu malu Waaqayyo akkamitti qopheessuu dadhaba? Gonkumaan dadhabu. Amalumaa Waaqayyo keessatti tokko inni guddaan hunda danda'aa ta'uusaati. Waaqayyo waan hundumaa ni danda'a. Waan hundumaa raawwachuudhaaf inni of harkaa qaba. Harki isaa guutuudha. Barriin isaa guutuudha. Waaqayyo waan hunda raawwachuudha. Kanaaf egaa hin dhiphatina waan nyaataniif jedhee yeroo baay'ee kan dubbatuufis kanaaf. Fakkeenyumaanis simbirroota samiirraas ilaalaa jedhee kaasedha. Isaanin facaasanii, hin qotanii, meesanii, gombisaan qabanii yookaan immoo guyyaarraa kan na barbaachisa, torbee dhufuuf kan na barbaachisa waan dhiphatan hin qabanii garuu waaqni abbaa isaanii isaanii ni sooraa jechuutiin isin immoo harka meeqa simbirroota samiirraan caaltanii jechuudhaan gooftaan keenya isaaniin fakkeenyummaa akka godhannu yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gaafa inni barsiisu biyya lafaarratti ni argina. Garuu wanti nama ajaa'ibu maa inni edda baroota dheeraafis dhalli namaa waanuma nyaatuuf waan uffatuuf qofa dhiphachaa ture jechuudha. Dhiphannaan dhala namaarra ture sun hundumtuu baroota hanga baraatti ce'aa dhufeera jechuudha. Kunis gama tokkoon hanqina inni dhala namaarratti agarsiisu maali yoo jenne Waaqayyo waaqa nama sooru ta'uusaa uumamoota isaa hundumaaf kan yaadu waaqa dhala namaaf uumama hundumaaf waan barbaachisu yeroo isaatti waaqa qopheessee laatu ta'uusaa guutummaa guutuutti laphee keessaa amanuu dhabuuni kun yeroo baay'ee jireenyi keenya jireenya hir'ata yookaan immoo jireenya hinguunne jireenya nu harkaa faca'aa jechuudha. Yeroo hundumaa jireenyatti dhiphatanis waa tokko gochuu kan hin dandeenye kanarratti kan xiyyeeffate ta'uusaa asirraa ni hubanna jechuudha. Egaa Kiristoos mootii bara baraati kan jedhuun torbee kan akkuma abbaan keenya qulqullichi Yaared mul'ise yookaan immoo ibse. Kanas jechuunis maaliif gaafa jennu inni nyaata kan ta'u sanyii ni kenna. Sanyiin kunis akka inni firii naqatu ni taasisa. Sanyii kanaaf immoo maaltu barbaachisa yoo jenne yeroo yerootti roobni dhiyaachuu qaba. Ji'i roobaa jiraachuu qaba. Ji'i roobaa qophaa'uu qaba. Kanas immoo yeroo yerootiin gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos waaqummaa isaatiin akka inni qopheessuudha. Abbaan keenya hayyuun qulqullichi Yaared faaruu isaarratti kan inni ol kaasee waa'ee kana calaqqisiisu. Waa'ee kana kan inni himu. Mootii bara baraati Kiristoos jedha. Dhugaadha. Jireenya keenyaaf waan hundumaa kan nuuf guutu, yeroo bokkaas kan bokkaa nuuf roobsu, yeroo sanyiin akka biqilu kan taasisu, jireenyi keenya dhiphina tokko malee, dararama tokko malee, dhiphina tokko malee waan nu barbaachisu hundumaa argannee akka jiraannuuf qooda guddaa kana kan nuuf ba'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'edha. Irra deddeebi'ee abbaan keenya qulqullichi Yaared waa'ee kanaa kan inni dubbatu. Saba Waaqayyoo torbee sanbataa naannaanii dhufan keessatti hayyuu mana amantaa keenya kun yeroo baay'ee waa'ee sanbataa ni kaasa. Nyaata hundumaa qopheessu qofamini guyyaatti dhalli namaa boqonnaa lubbuu argate. Boqonnaa lubbuu gaafa jennu guyyoota 6 kana hundumaa jireenya fooniif kan fiinu. Jireenya foonii biyya lafaa guuttachuufidha kan amaanu. Dadhabbiin keenya hundi, dafqi keenya hundumaa waan mana keenyaaf nu barbaachisu jireenya fooniif waan nuuf ta'a jennee yaannu kana guuttachuudhaaf olii gadi fiinna yeroo baay'ee guyyoota 6 kana. Guyyoota 7ffaa kana irratti garuu namoonni kamiyyuu, uumamni kamiyyuu, dhaloonni kamiyyuu
guyyaa sana waaqayyoodhaaf laatee mana waaqayyootti argamee dhalli namaa immoo waaqayyoon galateeffachuu akka qabu sanbatas kunoo boqonnaa dhala namaaf ni hojjete jechuudha. Yeroo baay'ee torbeenaan naa dhufu keessatti waa'een sanbataa barumsa abbaa keenya qulqulluu yaareer keessaa nama. Faarsaa isaa keessa kana namdisu yeroo hunda. Kanaaf sanbanni kun kan hojjetame dhalli namaa itti boqotee waan gaarii hojjete sagalee waaqayyoo dhagahee baratee jireenya isaa jireenya wangeelaa wajjin walitti fide torbee kana guutuu waan hojjete waan hammeenya raawwate waan dogoggoraan godhe sana hundumaa of saaxilee of kennee jireenya gaabbiitiif yeroo itti qopheeffate guyyattii sana waaqayyoo waliin oluudhaaf hojii waaqayyoo jaallatu hojjechuudhaaf yeroo itti qophaa'u waan ta'eef sanbata dhala namaa akka itti boqotuuf ati sanbata isin qopheessite jechuutti ni dubbata. Egaa saba waaqayyoo kan hundumaa keessatti waan ilaallu maayini amma ji'a roobaa kana keessatti waaqayyo rooba kan jedhame kan akka itti dhala namaatiif qopheessu uumamoonni hundumtu yoo roobni jiraate malee jiraachuu akka hin dandeenye yoo wanti tokko lafaa biqilee malee dhalli namaa bor iftaan jedhee bara dhufu jedhee waan jireenya isaaf isa barbaachisu jireenya fooniif waan karoorfatu irratti kan inni abdii godhatu yoo biqile malee gonkumaa jiraachuu hin danda'u waan ta'eef waaqayyo uumaan keenya garuu dursee dhala namaaf bokkaanii qopheessa. Dhala namaatiif roobanii qopheessa. Dhugaadha. Ji'a roobaa keessa lageen irratanii turan hundumtuu ni guutu. Mukeen baala harcaafatanii turan kun hundumtuu ni lalisu. Gaarreen marganii biqishu. Maaliif? Akka beelladoonni dheedaniif. Akka isaan bishaan sana dhuganiif. Beelladi nyaachuun dheeduun bishaan dhuguun argatee marga gaarii argatee dheeduun faayidaansaa kun hundumaa deeme eenyuuf gaafa jennu dhala namaaf. Jireenyi dhala namaa beelladarraa adda ta'uu hin danda'u waan ta'eef. Yoo isaan nyaatanii horiin elmamus saani elmamus loon elmamus yoo migirse malee aannan eessa argama? Aannan kan argachuudhaaf dirqama bishaan jiraachuu qaba. Dirqama margi jiraachuu qaba. Naanna'ee dhala namaatu ittiin soorama waan ta'eef. Dhala namaatu ittiin waan nyaata isaa qopheeffata waan ta'eef kan hundumaa keessatti gaafa teenyee ilaallu hojiin waaqayyo hojjetu kun hundumtu bu'aan kun hundumtu gaarreen lalisuun, mukeen lalisuun, lagni guutuun, margi biqiluun, horiin marga kana dheeduun kun hundumtu bu'aansaa eenyuuf gaafa jennee gaafa ran ilaallu dhala namaaf akka ta'edha kan nutti himu. Egaa gaafa kana ta'e ilaallu waaqayyo dhala namaa akka nutti sooru, waaqayyo uumama harka isaatiin uumeef kunuunsa akkamii akka inni taasisu asirratti ilaaluu ni dandeenya. Egaa sababa waaqayyo waa'ee waaqayyo nama sooru kana fakkeenya dhala namaan waliin qabnee ilaalle. Egaa dhalli namaa dhala godhachuun akkasumaan dhala godhachuudhaan miti. Kana keessatti waaqayyos uumamoota hundumaa gaafa uumu akkasumaan akka isaan jiraatan miti. Waan isaan barbaachisu sana hundumaa tokko lama dheela kaa'ee qopheessee fi kan nama jaayibu seera uumamaa keessa gaafa laallu waaqayyo dhala namaa tuun uumin bineensota warra kaanis tuun uumin jalqaba wanta isaaniif barbaachisu hundumaa guuteef. Waan isaaniif barbaachisu hundumaa qopheesseef qopheessu isaa kana keessatti immoo wanti nama ajaa'ibu bara uumamni uumame eegalee hanga dhuma biyya lafaatti amma dhufaatii ilma waaqayyootti murtoodhaaf amma inni dhufutti uumamni hundumtu otoo walirraa hancitiin otoo addan ba'iin yeroo hundumaa soorota isa barbaachisu jireenya isaaf waan isa barbaachisu hundumaa waaqayyo jalqaba kan qopheesse. Amma nuti gaafa karoorfannu waggaa kana kanan ejjedha. Waggaa kana keessatti ammana jireenya kootiif inumaayyuu namoonni daldalanii bulanii ni beeku. Warri hojii qabanis ni beeku. Jireenya koo kanaan gaggeeffadha ji'a ji'aan. Miindaan argadhu kanarra oolchaa. Nagadee waanan buufadhu daldalee waanan buufadhu bu'aa koo haala kanaan itti fayyadama ijoollee koo akka kanatti an guddisaa. Waan ijoollee koo barbaachisu kana jennee tokkoon isaaf karoora ni baasna. Maaliif karoora itti baasuun barbaachisaadha waan ta'eef. Bor waan hin jirre hin finnu waan ta'eef. Waan harka keenya irra hin jirre bor fiduu hin dandeenyu. Kanaaf immoo waan nu barbaachisu karoora itti baafanne akka karoora sanatti fayyadamna. Irra siin dabarsinu gara liqaatti nu geessa waan ta'eef. Hanga sa'aatiin waan hundumaa ni jiraanna. Akka dhala namaatti akkatti yaadna ni beekna waan ta'eef. Kan waaqayyo garuu kanarra addadha. Maaltu adda godha yeroo jennu guyyaa uumamni uumame kaasee hanga xumura biyya lafaatti akka hanga addunyaan kun darbutti. Waaqayyo waan nu barbaachisu hundumaa uumee guuteeti kan inni lafa kaa'ee uumamoota hundumaa uume. Dinqiidha kan jedhamu kana.
saba waaqayyo kanarraa waa barachuu qabna. Kanarraa waa qalbeeffachuu qabna. Dhala godhachuun maqaa qofa ta'uun qabu. Ijoollee qabnaan maqaa qofa ta'uun qabu. Kana namoonni uumamumaan warrumti hin baranne kana ni yaadu ijoollee isaaniif waan gaarii gochuu akka qaban. Dhalanii hin gatani yookaan immoo godhatanii hin gatani. Ijoolleen uumamaa waaqayyo kan bifa fakkiisaatiin uume waan ta'eef eebba nuti itti waaqayyo duratti itti dhaabbannu keessaa tokko eebbi foonii dhala waan ta'eef egaa namni dhala qabu dhala isaaf kunuunsa ni taasisa. Kunis eessaa fide gaafa jennu waaqayyo irraa kan barate malee ofiisaa kan ka'e lafaaf uume miti. Garuu kan nama ajaa'ibu hojii waaqayyo keessatti waaqayyo kun cubbamaadha kun qulqulluudha dhee nama addan baasu. Eeyyee tarii gara jireenya dhala namaatti gaafa finnu maatii tokko keessatti ijoolleen hundumtu walqixa ijoollee gaarii ta'uu hin danda'an. Walqixa maatii isaanii gammachiisuu hin danda'an. Gara maatiitti gaafa dhufnuyyuu akkuma yeroo baay'ee qorannoon nu kaasu maatiin yeroo baay'ee ijoollee ajajamanirra ijoolleen ajajamne warra amalli isaanii badaa ta'e warra naamusa gaarii hin qabne irratti yeroo baay'ee ni dhama'u jedhu. Isaan irratti baay'ee ni hojjetu ni dadhabu jedhu. Maaliif gaafa jennu akka amalli isaanii sirraa'u. Yaada qalbiin isaanii jijjiiramee gara qajeelummaatti akka dhufu warra kaan caala baay'ee ni dhiphatu. Dura inni ijoollee yaada qajeelummaa dhabuun ijoollee gonkuma sooruus ta'e jaalala maatii tasan hin hir'isu. Kan nama ajaa'ibu biyya lafaarratti wanti ilaalaa jiru. Hagam ijoolleen yoo kashalabbee ta'an ajajaaf abboommi maatiidha ala yoo ta'ani maatiin ijoollee isaanii hin jibbanne. Kanaan qabnee waa'ee waaqayyoo gaafa laallu kan nama ajaa'ibu waaqayyooti cubbamaadha hin jedhu. Waaqayyooti qulqulluudha kanaaf qulqulluu waan taateef qofaatti kanas si barbaachisa jedhee waaqayyoo dhala namaa addan baasu. Hundumaa walqixa ilaala. Hundumaaf walqixa soora. Maal jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos? Hundumaaf walqixa isa cubbamaafis isa qulqulluufis bokkaan walqixa rooba jedha. Waaqayyo isa cubbamaafis isa qulqulluufis walqixa aduu baasa jedha. Naannoon kun safara cubbamtootaati. Naannoon kun immoo safara qulqullootaati. Waaqayyo addatti baasee namootaan akka kanatti qoode waan ajjeete hin qabu. Hundumaa walqixa jaalala abbummaa isaa waggaadhaa waggaatti kan walirraa hin cinne. Waggaadhaa waggaatti kan walitti fufu. Maaliif waaqayyo gaafa tokko dhalli namaa hojii gosa gaarii kana laalee gara qajeelummaa kanatti deebi'aa laata gara kanatti dhufaa laata jedhee yaaduurraa kan jedhu. Yeroo hundumaa hojii waaqayyo hojii qulqullummaati waan ta'eef inni amalumaa isaatiin qulqulluudha. Akka yaada namaa miti kan waaqayyo hojiinsaa hojii qulqullummaati. Kanaaf yeroo hundumaa ati balleessiteetta ati kana gooteetta jedhee waaqayyo dhala namaatu gargar hin baasin gargar hin qoodin hundumaa isaanii akka amalaatti danda'ee hundumaa abbummaa isaatiin obsee waaqayyo haga irraatti bokkaan urobsaa jira. Waaqayyo hanga irraatti bishaan nuuf dhangalaasaa jira. Waaqayyo hanga irraatti tokkoon tokkoon keenya waan ittiin sanyii keenya facaasnee sanyii facaasne kanatti immoo dadhabbii keenyatti ilaallu akka inni margu akka inni lalisu akka inni firii gaarii naqatu firiin naqatame kunis immoo dhala namaa akka tajaajiluuf waaqayyo walitti dhufeenya walirraa hin cinne haga ammaatti dhaloota namaaf akka inni raawwachaa jiru sagalee waaqayyo irra deddeebi'ee waa'ee kanaa nutti hima. Egaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 7 lakkoofsa 11 gaafa rattanii ilaaltanii akkuma sagalee waaqayyo nutti himu waaqayyoon abbaan keenya ati hamaadhaa. Ati hamaa waan taateef kennaan gaarii siif hin barbaachisu nuun hin jenne hundumaan keenya walqixa akka inni nu jaallatu addunyaa mara akka inni itti jaallatee waan gaarii raawwatu iddoo kanarratti gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos yaada yaadaan gaafa rannee ilaallu akka inni hundumaa walqixa ilaalu iddoo kanatti ni ilaalla jiru. Egaa waaqayyoos uumamoota hundumaa gaafa uumu yookaan immoo uumamoota hundumaa gaafa jaallatu haalota tokko maleeti. Haalota tokko maleeti. Tarii nuun namoota gaafa jaallannu bordoo kanatti nu qaqqabu faayidaa akkasii nu kennu bu'aa akkasii irraa arganna bakka kanatti dhufee ol na qaba jennee yaanneeti. Waaqayyo garuu gaafa nuuf taasisu faayidaa nurraa eegenne bu'aa nurraan eegunni bu'aa waaqayyo nuuf qabu yoo jiraanne nuti qulqullummaa isaa akka yaadnu dursaati waa'ee qulqullummaa mootummaa waaqayyo yaadaa jedhamani wangeela Maatiyoos boqonnaa 6:29 dubbisa. Dursaati qulqullummaa mootummaa waaqayyoo yaada
Isa bora waan isin barbaadan hundumtu isiniif ni taasifama. Isa bora waan hundumtu isiniif ni godhama ni kennama. Kanaafuu dursaati garuu waa'ee qulqullummaa mootummaa waaqayyoo yaadaa jedha. Kana jechuutiin gooftaan keenya fayyisaan keenya waamicha maqaa isaatiif galannu qubaan bara baraan isaaf haa ta'uti akkas jedhee jala muree nutti mira. Waa'ee mootummaa waaqayyoo yaadaa, waa'ee jireenya mootummaa waaqayyoo yaadaa, nyaata kanaan wal bira qabnee ilaalle waaqayyo bokkaa roobsee biqiltuu lafarraa margisiisee akkasumallee dacheen minaan irratti faca'e akka isheen biqiltee dhala namaaf tajaajila laattuuf qofa miti. Gama kanaanis waaqayyo soorata bara baraa kan hin dabarre. Yoo nyaanne yaa saba waaqayyo kun biyya lafaa qofaaf nu fayyada. Jireenya biyya lafaa keenya qofa ittiin guuttanna. Kan mootummaa waaqayyo garuu ittiin guutuu hin dandeenyu. Foon keenyaanis akka hin miidhamne, lubbuudhaanis akka hin miidhamne waan hundumtu nuuf raawwatameera. Waaqayyo waan hundumaa nuuf godheera. Inumaayyuu jaalalli kara ilma isaa mul'ate kara Kiristoos addunyaa maraaf ta'e waan addaati. Kanaaf nutis immoo soorata bara bara dhiigaa foonsaa fudhannee mootummaa waaqayyo qophaa'uu inni guddaan. Kanarraa kan hafe yeroo yerootti bokkaa roobuun waan biqilu yaadnee jireenya foonii keenya qofa kan gammachiisnu yoo ta'e namummaan keenya hafe walakkaan jireenya keenya gara beelladummaatti jijjiirame jechuudha. Nama jechuun jedhu abbootiin keenya. Nama jechuun nama abdii lama qabu jedhu. Addunyaa lamatti nama abdii lama qabu. Biyya lafaarratti akka beellada kamitti nu jiraanna ni nyaanna ni dhugna ni wala horra. Kun jireenya beelladaati yookaan jireenya bineensaati. Inni samiirraa immoo foon kun gaafa nurraa harca'u du'a kan jedhame waamichi waaqayyo gaafa nu qaqqabu qaamni kun ni jiga. Foon kun gara biyyeetti ni jijjiirama. Yeroo sana immoo lubbuudhaan gara waaqayyootti ni deemna. Silas lubbuun kan dhufte akka waaqayyo beekuun waaqatu fidee waan ta'eef lubbuun kun gara waaqayyootti deemti. Yeroo sana hojii qajeelummaa qabna yoo ta'e, hojii qulqullaa'inaa irratti bobbaana irra yoo ta'e, jireenyi keenya akka waaqayyo jedhutti deddeebinee argamne irra yoo ta'e, mootummaa isaa kan bara baraa ni dhaalla. Jireenya bara baraa sana argachuudhaaf immoo dirqama biyya lafaa irratti kiristiyaanarraas kan eegamu gaabbii seenaa ni dhiigaa foon gooftaa fudhachuudha. Barumsi keenya hundumtuu deemee maalii ni dhama gaafa jennu soorata biyya lafaatiin miti. Jireenya biyya lafaatiin miti. Gammachuu biyya lafaa miti. Badhaadhina biyya lafaatiin miti. Garmalee sooramanii dureeyyii ta'anii biyya lafaa irratti jiraachuu kana qofaamen kun hundumtuu dhiisnee dabarra akka gaaddisaati kun. Akka gaaddisa aduu jechuu ni dandeenya. Gaaddisa aduu akkuma darbaa deemu akkuma kanaati. Yeroof nutti fakkaachuu danda'a. Yeroof namootaa waliin kanaan madaalamne namoonni bakka gadaanaa nuulaachuu danda'u ta'a. Qarshii yookaan qabeenya farkaa qabnuun namoonni gadi qabanii nu ilaaluu danda'u ta'a. Kun garuu yeroof yaadichi sin darba, qabeenyi sin darba, jireenyichi sin darba, biyya lafaa dhiisnee dabarraan wanti hin dabarre hin jiru. Kan hin dabarre mootummaa Waaqayyoodhaaf sagalee isaati. Kana keessatti immoo qooda fudhachuudhaaf yeroo hundumaaf qopheessuun kiristiyaanota irraa kan eegamu ta'uusaa anaamisiin bara jireenya keenya guutuu kana qalbeeffachuun barbaachisaadha. Egaa saba Waaqayyo torbeen kun har'aa torbee sanbataa toliin jechaa irraa sanbata kanatti wangeela Maateos boqonnaa 24 lakkoofsa 36 kaasee hanga dhumaatti yoo mana keessanii dubbissan kanaan kan wal qabatu waa baay'ee jira. Haa ta'u malee wangeela Maateos boqonnaa 24 lakkoofsa 45 gubbaarratti barumsa keenya wajjin naqee kan wal qabatu yaada tokko arganna. Kunis yaadichi maali gaafa jennu? Egaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa yeroodhaan nyaata isaanii kan isaaniif laatu gooftaan mana isaa irratti kan muude tajaajilaan amanamaa suniif akkasumas qalbii kan qabu inni eenyudha jedha. Haa ta'u malee haala kanaan maatii isaaf kan sooru yoo ta'e, maatii gooftaan irratti muude sana kan sooru yoo ta'e, maatii sana waan isaan barbaachisu kan godhu tajaajilaa gaariin akkasumas tajaajilaan qalbii qabeessisuun kana godhee kan argamu yoo ta'e jedha. Erga jedhee booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhe ittaan suutin yoo isa argata ta'e inni tolaadha jedhe. Inni tolaadha. Otoo maatii gooftaan irratti muude sana otoo kunuunsu sagalee waaqayyo otoo barsiisu waa'ee soorata mootummaa waaqayyo kan bara baraa otoo itti himu gara qalbii jijjiirannaa ta'uu danda'a.
gara dhiigaa fi hongubtaatti dhiyaachuu ta'uu danda'a. Tajaajilaan sana raawwatu sana uummata sana irratti saba Waaqayyoo irratti kan raawwatu sun inni haala kanaan otoo inni raawwatu yoo gooftaan isaa dhufee arge inni tolaadha. Kana jedhamuuf Waaqayyo hunda keenya nama gargaaru. Ittaansuutiin ammas waal jedhe haa ta'u malee jedha tajaajilaa hamaan sun jedhe tajaajilaa hamaan sun gooftaan koo yeroo inni dhufu tarii ni barfata jedhee laphee isaatti yaaduutiin jedha. Tajaajiltoota isa warra isa tajaajilu sana yoo miidhe waan isaaniif barbaachisu yeroodhaan qopheessuu dhiise carraasaa warra dhugan warra machaa'an warra ejjanii waliin kan dabarsu yoo ta'e isaaf maaloo jedha. Maaliif sa'aatiin nitti yaanne sa'aatiin nitti shakkinetti gooftaan isaanii dhufa waan ta'eef sa'aatiin hin beenne sana gooftaan hin dhufa waan ta'eef gaafa ni dhufu jedha. Yeroo sana bakka lamatti isa baqaqsa jedha. Isa booda carraasaas warra of tuultota waliin ni godha. Erga jedhee booda bakka sanatti ilkaan walitti riguudhaaf bakka boo'ichi jiru bakka imimmaan jiru iddoo sana keessa ni ta'a jedha. Kana jedhamu irraa Waaqayyo nama baraaru. Egaa saba Waaqayyo gabaabsinee yaadicha gaafa kaasnu egaa torbe kun waa'ee sanyii biqiluu wajjin waa'ee roobni samiirraa gadi rooba wajjin wal qabsiistee mana amantaa keenya kanaan kan isheen barsiistu waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos innis ni himama. Asuma lakkoofsa 30 irraa kaastanii gaafa ilaaltan waa'ee guyyaa sana namni beeku hin jiru waaqa abbaarraa kana malee jedhee gooftaan kan inni dubbate waa baay'ee hin jira. Darbeellee bara sana waa tokkoon fakkeesseera. Bishaan badiisaa wajjin waliin qabee gooftaan himeera. Bara Nooh haga Nooh bidiruutti seenutti namoonni biyya lafaarraa nyaachaa turanii dhugaa turanii sirbaa turanii ejjaa turanii fuudhaa turanii wal fuusisaa turaniiru. Haga Nooh bidiruutti seenutti jechuudha. Gaafa bidiruutti seenu garuu wanti sun hundumtu gara biraatti jijjiirame. Asii dhufe kan hin jedhanne bishaan lafa keessaa madde bishaan bulluqa samiirraa bokkaan gadi roobe uumamoota hundumaa biyya lafaarraa ni fixe. Dhufaatiin immoo Waaqayyo kanaan wal fakkaatan hin jedheera. Inni biroo kan nama ja'ibu bara sana namoonni lama qonnaa tokko keessatti ni qotu isa tokko ni fudhatu isa tokko ni dhisu jedheera. Bara sana dubartoonni lama dhagaa tokko irratti ni daaku ishee tokko ni fudhatu ishee tokko ni dhisu jedheera. Kunis maalidha gaafa jennu du'aan kan fudhataman ta'uu isaanii ni hubanna. Warri hojii gaarii qaban gara mootummaa Waaqayyootti ni fudhatamu warri hojii ammeenyaa qaban immoo gara du'aatti ni deemu. Kana ta'uusaa hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Egaa walumaa gala saba Waaqayyo waa'ee guyyaa sanaa beekaanuu hin jedheera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Dhufaatiin koo akka hattuuti guyyaa hattuun itti dhufu namni beeku hin jiru jedhee fakkeenya kanaan nu kaasera. Egaa walumaa gala soorata foon keenyaaf nu barbaachisu hundumaa gooftaan nu guuteera biyya lafaarratti. Bokkaasaa yeroo yeroo nu roobsaa jira. Biqiltuun yeroo yeroo biqilee nu sooraa jira. Beelladi hundumtuu nu fayyadaa jiru. Garuu anaafisinoo mootummaa Waaqayyoo keessatti maal fakkaanna? Nyaannee of daganne moo? Dhugnee of daganne moo? Yookaan immoo nyaannee dhugnee quufarraa kan ka'e bara keenya ejjaan finne moo? Bara keenya lolaan finne moo? Bara keenya shakkiidhaan xumurre moo? Jireenyi keenya maal fakkaata? Kana ilaaluun barbaachisaadha. Yoo kana jennee ilaalle akkuma sila kaasne Waaqayyo hojiin isaa walirraa hin cinne. Arras marga biqishaa jira. Arras bokkaa roobsaa jira. Arras waan hundumaa nu gochaa jira. Waan hundumaa nu raawwachaa jira. Jireenyi koof jireenyi keessanoo maal fakkaata laata? Eessa jirraa naaf isin? Maal fakkaanna nuti? Jennee of ilaaluun barbaachisaadha. Kana keessatti akka of ilaallu jireenya keenya akka sirreeffannu Waaqni abbootii keenya nu gargaaru. Waaqa nu barsiise nu gorsee galanni qubaan bara baraan isaa ta'u Waaqayyoof galanna ta'u.